dhimmi nageenyaa dhimma murteessaa ta'uu isaati sadarkaa biyyaatitti amanameeti jira. Yeroo jalqabaatiif bifa adda ta'een biyya keenyattis ministeeri nageenyaa bara kana dhaabbachuun isaa ni adatama. Akkasumas immoo yeroo bara jijjiirraas guyyoota shanan jiran keessaa guyyaan tokko guyyaa nageenyaa jedhameetis moggaafamuun isaa ni adatama. Ammas immoo bifa adda ta'een abbootiin gadaa torbee nageenyaa jechuudhaan guyyaa kaleessaa irraa kaasanii wanti isaan hojjechaa jiran jira. Kanarratti odeeffannoo bal'aadhaaf keessummaa qabna. Dhugaadha qiddisti. Sirni nageenya jechuun keessumaayyuu itti amanuun qofa waan barbaadamu miti. Nageenya dirqamadha. Jiraachuudha. Dhimma jiraachuu fi jiraachuu dhabuuti. Oksijiinii qilleensaa jechuudha nageessi. Sadarkaa sanatti ilaalamuu ni danda'a. Kanaaf abbootiin gadaas jaarsoliin biyyaas qaamni dhimmi ilaallatus akka dirqama isaatti waan tumsuu qabudha jechuudha dhimmi nageenyaa. Kanaan ol qabatee abbootiin gadaa Gujii torbee nageenyaa labsaniiti kan isaan jiran jechuudha. Torbee nageenyaa kana maal irratti xiyyeeffatanii labsan kan jedhu sirni gadaa akkuma beekamu bu'uura dimokiraasiitiif nageenyaati. Kanuma irratti wal qabatee toora bilbilaa irratti abbaa gadaa qilxaa girjaa toora bilbilaa irratti nuuf argamanii jiran. Heeloo. Akkam ooltan? Nagaa ooltanii. Jirra galata rabbii. Mee kaayyoonni torbee nageenyaa jettanii guyyaa kaleessaa irraa kaasaniitiin qabataniitiin jirtan kun kaayyoo isaa guddaan maalidha? Mee daawwattoota keenyaaf nu ibsaa. Guyyaa kaleessaa irraa kaasaniitiin abbootiin gadaa Gujii torbee nageenyaa jechuudhaan labsuun keessan ni yaadatama. Marii bal'aanis akka jiru miidiyaaleen himaati jiru. Kaayyoo isaa guddaan maalidha? Mee maal irratti xiyyeeffataniiti? Wanni irratti xiyyeeffanneerru waan nagaa irratti nagaa lachinaa nageenya naga nuu dhaabatu jennee akka abbootii gadaatitti lachii dabarsaa jirra. Diqqaa fi guddaa kenna wajji. Heeloo. Mee kana guyyaa torbee nageenyaa kana akka labsitaniif maaltu isin kakaase? Kaayyoon isaa maaliidha waan jedhu mee nutti himaa? Wanni kaayyoon isaa wanni nu kakaase nagaa dhaabbata dhabee gizeeguma munyuu kana. Akka nageenyi nu dhaabbatu jennee munyuudhee amma waan kana nagaa labsi jirra. Tole, sochiin hawaasaa maal fakkaata? Haalli torbee nageenyaa kun akkamitti raawwatama? Raawwiin isaa hoo qaamni qooda keessatti fudhatu hoo kan fa'e? Qaamni amma qooda keessa fudhatu uummatillee walumaan jirra. Uummata waliin jirru garuu. Irra caalaan uummati kun nagaa barbaadennaan qulqullumaan nagaa fedha. Adoo nagaa fedhu immoo keessa kan jiru jira. Haa ta'uuti irra guutuun guutummaatti nagaa barbaadna jennee nagaa labsii jirra. Uummata keenya xiqqaa fi guddaa waliin. Tole, bee torban nageenyaa kana keessatti nageenyi yookiin hojiin nageenyaa kun akka lafa qabatuuf hojiiwwan gurguddoon isin hojjettan maal fa'i? Hojiin guddoon hojjanne uummata kana waannee. Haga godinaatti haga aanaatitti irra deennee lattii sana dabarsaa jirra. Hojiin gurguddoon nu jannee akka uummati keenya nageaan jiraatu akka uummati keenya qotatee bulu jennee haga godinaatiif haga aanaa haga gandaatitti itti jirra. Tole, mee sirni gadaa bu'uura dimokiraasiiti addunyaanuu fakkeenya irraa fudhattee akka sadarkaa addunyaatti dhaadheffamu gama biraatiin illee nageenyi illee kan maddu sirna gadaa keessa. Gara fuulduraa hoo nageenya biyya kanaa kallattii gama hundaatiin mirkaneessuudhaaf aadaa fi duudhaa durii uummanni Oromoo sirna kana keessatti bulaa jiruun sirna gadaa kana cimsuudhaaf biyya kanaaf daran sirna mootummaa ammayyaa kana duukaa cimee walqabatee akka deemuuf akka abbootii gadaa Gujiitti maal hojjetaa jirtan? Wanni hojjetaa jirru akka abbootii gadaa Gujiititti sirna kana silaa akka duraan badee ture amma wanti nu deebise nama barate sun. Ammallee cimee barumsa fiiti waliin akka ammallee itti nuu deemu jennee akka keenyatti ergaa dabarsaa jirra. Akka duraas akka inni laanne akka inni jajjabaatu akka inni cimee dhuguma hidda horatee haga gadiitti deemu jennee akkasitti jirra. Tole, mee keessuma nageenyaan ol qabatee torbee kanaan dabalatattis nageenyi kun itti fufiinsa akka argatuuf uummataaf yookiin hawaasa bal'aadhaaf ergaa akkamii qabdu? Ergaan kan nuyi amma yoo waan jedhee nagaa kana. Garuu numatti waaqa waliin harkaa qaba. Nagee harkaa qabnu sanii uummata keenya ammallee itti dachaanee hirruma deenna dhaqanne hin jennu beeloonni hin jennu dheebonni hin jennu walumaa itti deenna jennee ammallee ergaa dabarsaa jirra. Nagee kana akka waliigallee haga kormaatiif haga dhalaatitti hojii aadaa qabaa itti eebbifatee kormatti qallee eebbaan kaan
irra deennee lastii goona jennee akkasitti deena jenneer. Abbaa gadaa qilxaa girjaa toora bilbilaa irratti argamtanii hordoftoota OBN wajjin karaa bilbilaatiin turtii waan taasiftaniif guddaa galatoomaa horaa bulaa umurii irraa geessaa qabaadha. Jiraadha isinillee bulaa oola akkuma kana horaa baratee ol ta'e waan isin godhu jenna. Hayyee galatoomaa. Tole yaada bal'aadha kan isaan nuuf kaasanii akkasumas immoo dhimmichis dhimma ijoo fi dhimma murteessaa ta'edha. Keessuma yeroo ammaa kana haalli biyya keessa jiruu fi haalumti addunyaan keessa jiru keessattuu nageenyi murteessaadha. Nageenyi waan jiruuf aniifati sasteenye daawwattoonni keenyas kan nuttiin daawwachaa jirani. Kanaaf dhimma nageenyaa irratti hojjechuun immoo murteessaadha. Hundaa ol immoo aangoo guddaan kan abbootii gadaati jechuudha. Faallaa nageenya dhabuu ani irra caalatti immoo uummata keenyattis. Hawaasa keenyattis beekaa keenyattis manguddoo akkasuma qeerroo keenyattis dargaggeessa keenyattis hin himna jedheeti baay'ee kaasuun waan barbaachisu jechuun hin danda'amu. Sababiin isaa faallaa nageenyaa waan biyya keenyatti ta'aa ture sadarkaa namni hundi abdii kutachuu sadarkaa namni qilleensa bahee qilleensa rabbii kenneef baasee fudhachuu dadhabuu irra gahamee ture waan ta'eef waa'een nageenyaa kun murteessummaansaa waan arginee dabarre waan ta'eef kanarratti immoo qaamni hundi qooda fudhachuu irratti hojjechuudha kan qabu.